Hayi nagaan araariif jaalalli waaqayyoo haala bakka godhaa fi kallattii hidha isin jirtanitti nagaan Kiristoos isiniif haa ta'u. Qulqulloota maatii waaqayyoo YouTube chaanaalii Asteer Sooressaa jedhu jalatti kan argamtan hunduma keessaniif nagaan waaqayyoo isiniif haa ta'u. Akkam jirtu nagaa keessanii galanni waaqayyoof haa ta'u. Kan obboleettiin keessan nagaadha. Egaa isa nagaa nuuf kennee nagaatti nu eegee gooftaa keenya Yesuus Kiristoos galanni haa ta'u. Jirtu miti jajjabaattuun isiniin jedha. Gooftaan guddaa bara keessan jireenya keessan haa eebbisu eebbifamaa. Akkasuma egaa YouTube chaanaal Asteer Sooressaa jedhu guyyaa kaleessaa banee ture jechuudha. Kanaaf obboloonni sabiskiraayibii gootanii maatiin taatan gooftaan guddaa isin haa eebbisu eebbifamaa isiniin jechuun jaalladha. Akkasumas immoo obboloonni koo kaanillee YouTube kana sabiskiraayibii gochuun akkasuma laayikii gochuun obboloota keessan hiriyoota keessaniif illee sheer gochuun namoonni dhaabbataan isiniin jedha. Gooftaan guddaa isin haa eebbisu eebbifamaadha. Egaa yoo waaqayyo jedhe hamma waaqayyo nu gargaaretti mul'ata waaqayyo nu keessa kaa'een yeroo isiniin jedhu ogummaa waaqayyo nuuf kenneedhaan wal jajjabeessina wal gorsina. Akkasumas immoo walaluudhaanis yoo ta'e diraamaa yoo ta'e akkasuma lammii keenyaaf illee sagalee ta'uudhaanis yoo ta'e hamma waaqayyo nu gargaaretti wal bukkee dhaabanna jechuudha. Kanaaf YouTube chaanaalii kana sabiskiraayibii laayik sheerii godhaa hiriyoota keessan biraan ga'aa isiniin jedha. Waaqayyo immoo amanamaadha. Egaa kallattii kamiiniyyuu wal bira jirra jechuudha. Kanaaf wal jajjabeessuun immoo aadaa keenyadha. Kanaaf na jajjabeessaa isiniin jedha. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaadha. Ani immoo waaqayyo jedhee walaluudhaanis akkasuma diraamaa fi akkasumas immoo oduu baacoo akkasumas immoo hamma waaqayyo na gargaaretti lammii keenyaaf illee sagalee ta'uudhaan yeroo hundumaa hojii kanarratti nan bobba'a jedhee abdii guddaa nan qaba jechuudha. Isa kanaaf immoo haamilee naa taatu jedhee abdii guddaa nan qaba. Kanaatiif YouTube chaanaalii kana guddisaan isiniin jedha. Gooftaan immoo isin haa eebbisu eebbifama. Yoo nuti waliin guddisnee ormi duubaa dhufee nu guddisuu hin danda'u jechuudha. Yoo nuti waliin jajjabeessine ormi duubarraa dhufee nu jajjabeessuu hin danda'u jechuudha. Kanaaf wal jajjabeessuun aadaa keenya, wal jajjabeessuun aadaa Oromooti. Kanaaf namni afaan Oromoo dhageessan hundumtiyyuu na jajjabeessaa isiniin jechuu jaalladha jechuudha. Kanaatiif hamma waaqayyo nu gargaaretti wal jajjabeessina, wal cinaa dhaabbanna, sagalee waliif taana, uummata keenyaaf sagalee ta'uudhaan akkasuma immoo isatti waamamne isatti waaqayyo lafa kanarratti jalqaba nu waame hojiin keenya inni jalqaba Kiristoosiif hojjennee darbuudha jechuudha. Kanaaf immoo hojii Kiristoos inni hangafa hojii Kiristoosidha jechuudha. Hamma waaqayyo nu gargaaretti waa'ee Kiristoosiin kan laallatu sagalee waaqayyo dhugaa bahuudhaan akkasumas immoo diraamaawwan kanneen sagalee waaqayyo ilaallatanii fi akkasuma walaluuwwan waa'ee sagalee waaqayyootiin wal qabatanii kanneen akkasiillee qabadhee isiniif nan dhufa jedhee abdii guddaa nan qaba jechuudha. Kanaaf YouTube chaanaalii kana jajjabeessaa isiniin jechuu jaalladha. Gooftaan isin haa eebbisu eebbifamaadha. Kanarra kan dabalate immoo yoo waaqayyo jedhee walaloo walii wajjin ni dubbifanna jechuudha. Mata dureen walaloo kootii akkas kan jedhudha jechuudha. Lolaan baay'atu yoo ka'eyyuu bubbeen kan jedhudha jechuudha. Kanaaf walaloo kana dhaggeeffadhaa ittiin eebbifamaa isiniin jechuun jaalladha. Lolaan baay'atu yoo ka'eyyuu bubbeen namni waaqayyoo ni jiraata darbee. Lolaan baay'atu yoo ka'eyyuu bubbeen namni waaqayyoo ni jiraata darbee. Namni waaqayyoo ni jiraata darbee. Namni waaqayyoo ni jiraata darbee. Isaaf adda ba'ii hin jeeqin yaada kee isatti hirkadhu siif ta'a abdii kee. Isaaf adda ba'ii hin jeeqin yaada kee isatti hirkadhu siif ta'a abdii kee. Isatti hirkadhu siif ta'a abdii kee. Isatti hirkadhu siif ta'a abdii kee. Haala dhufee darbuun maaliif of dhiphistaa? Jireenya lafarraan maa of yaaddessitaa? Haala dhufee darbuun maaliif of dhiphistaa? Jireenya lafarraan maa of yaaddessitaa? Isatti of kenni hundumtuu siif guuta. Isatti of kenni hundumtuu siif guuta. Isatti of kenni hundumtuu siif guuta. Kan isatti hirkatee meeqatu salphatee? Kan isatti hirkatee meeqatu salphatee? Hundumtuu jiraatee gonfoo qajeelotaa isa dhugaa argate. Hundumtuu jiraatee gonfoo qajeelotaa isa dhugaa argate. Hundumtuu jiraatee gonfoo qajeelotaa isa dhugaa argate. Kaan immoo beekuu birmaduu dagatee isatti waamame birmaduu isaa gatee qooda isaaf jiraachuus ormootaaf jiraatee qooda isaaf jiraachuus ormootaaf jiraate. Asiif achi deemtee maaf fixaa yeroo kee
asiif achi deemtee maaf ixxaa yeroo kee isaaf adda ba'ii si baata gooftaan kee isaaf adda ba'ii si baata gooftaan kee isaaf adda ba'ii si baata gooftaan kee. Bidiruun jallootaa ofiin yoo caccabu samii fi dacheenis yoo walitti dhufu warra kan isaa ta'e gooftaan hin dadhabu. Bidiruun jallootaa ofiin yoo caccabu samii fi dacheenis yoo walitti dhufu warra kan isaa ta'e gooftaan hin dadhabu. Warra kan isaa ta'e gooftaan hin dadhabu. Warra kan isaa ta'e gooftaan hin dadhabu. Utuu ilaalanii uumamni hundinuu utuma arganii warri dur jibbanuu ulfinaan ol ba'u gooftaa wajjiniinuu utuma ilaalanii uumamni hundinuu utuma arganii warri dur jibbanuu ulfinaan ol ba'u gooftaa wajjiniinuu ulfinaan ol ba'u gooftaa wajjiniinuu ulfinaan ol ba'u gooftaa wajjiniinuu. Isaaf adda ba'ii jiraadhu ka'aatii yoo dhufe sin dhabiin fannoo isaa jalaatii. Isaaf adda ba'ii jiraadhu ka'aatii yoo dhufe sin dhabiin fannoo isaa jalaatii. Yoo dhufe sin dhabiin fannoo isaa jalaatii. Jireenya lafarraan hin booji'aminiitii isuma eeggadhu obsumaan turiitii. Jireenya lafarraan hin booji'aminiitii isuma eeggadhu obsumaan turiitii. Isuma eeggadhu obsumaan turiitii. Isuma eeggadhu obsumaan turiitii. Yoo tureyyuun dhufa gooftaan kana bari. Yoo tureyyuun dhufa gooftaan kana bari. Yoo tureyyuun dhufa gooftaan kana bari. Kanumaan xumura walaloon koo kunii yoo na dhaggeeffattaniif guddaa eebbifamaa gooftaan guddaa isin haa eebbisu. Baay'een isin jaalladha, baay'een isin kabajaa. Shaalom.